Waltajjii kana irratti simannaan ho'aa fi kabaja akkaataa aadaa Oromootiin hooggantoota kanaaf kan godhame yoo ta'u, kennaan adda addaas hawaasa diyaaspooraa irraa isaaniif kennameetii jira. Qondaalonni koongiraansii federaalaa Oromoo kunneen gaafilee mana keessaa dhiyaataniif deebii kan kennan yoo ta'an, haala siyaasaa Itoophiyaa fi hegiree Oromoo irratti ibsa bal'aa taasisanii. Waltajjii kana irratti dhalattoota Oromoo dabalatee dhalattoonni sabootaa fi sablammoota garaagaraa kan hirmaatan yoo ta'an, sagantaa siyaasaa KFO ilaalchisee gaafii mana keessaa dhiyaateefis ibsi bal'aan kennameetii jira. Durataa itti aanaan koongiraansii federaalaa Oromoo obbo Baqqalaa Garbaa wayituma kana KFO'n paartii siyaasaa Itoophiyaa keessatti karaa nagaan qabsaa'uuf galmaa'e ta'us bilisummaa fi mirga ofiin of bulchuu Oromoof Oromiyaa dhugoomsuuf qabsaa jedhaniiti jiru. Dhimma hiree ofii ofiin murteeffachuu Oromoo ilaachisuun gaafii hawaasa irraa dhiyaateef yoo deebii kennan lagicha gaafa bira geenyu ceena malee laga bira otoo hin geen akkaataa ce'umsaa irratti wal loluu hin qabnu jedhan obbo Baqqalaa Garbaa. Oromoon Itoophiyaa irraa gaafii qabu hundaaf deebii akka argatu gochuuf tarkaanfiin keenya jalqabaa akka heerri biyyattii nuuf fayyamutti qabsoofnee uummataan filatamnee aangoo argachuudha jedhan. Nuti biyya sana keessatti kan sochoonu heera mootummaan amma kaa'e kana keessa teenyeeti. Kana ol heera mootummaa keessa teenyeeti. Kana haala hin danda'amu dhiiro. Eenyuyyuu hin danda'u biyya sana keessatti. Biyya Itoophiyaa jettu immoo fudhanneeti nuyi kan keessa jirru. Soofnee har'a amma waan biraa isinitti himnee deemne hin ta'u. Dhugaa walitti maa deemu gaariidha waan ta'eeti. Biyya Itoophiyaa keessa jedhamtee waamamtu keessa jiraachaa jirra. Heera Itoophiyaatiin bulaa jirra. Seera Itoophiyaatiin bulaa jirra. Gaafa akkuma heerri kun nu ayyamutti, akkuma seerri biyya sanaa nu ayyamutti, aangoo kan argannu yoo ta'e uummata keenyaa fi isa kamsii wayyaa qobaatti baatee jiraachuu moo yookaan saboota biraa wajjiniin jiraachuu sii wayyaa inni jedhuu gaafa sana dhiyaata jechuudha. Otoo wanta tokko harkaatii hin qabatin akka haadha manaaf abbaa manaa warra saani keenya yoo dhalte jabbishee eessatti hiina jedhanii wal lolanii. Akkas ta'uu hin barbaannu nuti. Bishaanicha laga sana gaafuma bira geenyu ceena. Gaafuma sana ceena. Gaafuma sana yoo dubbanne wayya. Har'a akkana ta'a jechuun yookaan akkas jechuun barbaachisaadha jennee hin amanu. Kanaaf nuti akkuma nama sinii kaasuudhaaf yaale eega uumama keenyaatiin jalqabne. Maqaan keenyas Koongiraansii Federaalaa Oromooti. Sirna Federaalaa keessa jiraanna jennee amanna. Sirni Federaalaa sun immoo sirnoota haga ammaa jiran keessaati. Biyya keenyaaf ni wayyaa ni fooyyaa jennee kan nuti fudhannudha. Saayinsii bulchiinsaa hundaa qo'annee ammatti sirna federaalaa caalaam waan Oromoof wayyuu waan dhabneef kana filannee jedhu obbo Baqqalaa Garbaa. Gaafiin addaa manicha keessa hawaasni gaafatan ammoo dhimma marii dhoksaati. Koongiraansii Federaalaa Oromoo fi mootummaan dhoksaan walii galtee gochaa jirtu jechuun komii hawaasaa ka'e ilaalchisee obbo Baqqalaan deebii yoo kennan dhoksaan mariin gochaa jirru hin jiru jedhan. Nuti hamma gaafiin uummata keenyaa deebutti qabsaa'u itti fufna jedhan obbo Baqqalaani. Dhoksaadhaan akka waan nuti dhaaba biraa wajjiniin yookaan mootummaa wajjiniin walii galaa jirru hin fudhatina. Kaafaa'uun kaleessas mormituun hamma gaafa aangoo qabatee Oromoo aangessutti qabsoosaa mormiidhaan itti fufu. Kanarratti shakkiin godhatina. Dhoksaadhaan walii galteen isin jiru kana gara fuulduraattis kan isin adda baafattan ta'a. Kaafaa'uun mootummaa kanaa wajjiniin yookaan waan biraa araaraatiif kana gidduu deemaa hin jiru. Uummanni keenya miidhamee jira. Sirni kaleessa ture har'a saangoo dhumarra jira. Namoonni kaleessa jiran har'a saangoo irra jiru jedheetuma amana. Maaltu jijjiirame Oromiyaa irratti? Mee namni jijjiirame eenyutu jira seeroo ayyaanii irra? Namni tokko eenyutu jijjiirame? Namni biraan eenyutu dhufee keessa gad? Paartii biraan eenyutu sana? Isuma dur turetu jira.
Midama ummata kenyaf kapsom kenya debi akatau barbanna kanjadan kondali olanan kongrensi federala oromam obbabakkala garbam jejjiram ni bara olantumma TPLF fifim bara belsigna giddo jiro hinjiro jadan yadama siyasa Ethiopia kesetti mulatan hunda hinu kamsunu kanjadu Jawar Muhammad amom tiyefanno fi sagantan kenya oromon kabajamem lafa isa erraboni akkajratu goccho dajadam dimma kafao jalamurre wonni mu barbanunu Gafi arra bagin di kafaun. Kafaun sirna federalawa demokratawa te ka oromo sabab salamoni ke esa dirati tini pulja motuma vivilatanin ada fafan sani gudi fatan dina ge esa dirati abomamen. Ake tu opetimo biya sabab salamoni akata gumata sani baina sani madalawin anggo kabenya tini ratan jaru warbana. Kana jechun warota birani ukam sinaja chumiti. Jero orang unitari jero. Isan le ada bermani, farabiyati, ada kemani, dam sesau injenunu. Ya dasani hari esani murti umat hatin deh. Warimmo nanovi, olah bahasa biaya jaru berbadu jero. Sanerra faidan, sena federal zimiti jen negaru, biaya digu edani kan aku sen digu kamen ne, lola telap sinu ya cura. Kuni Ejenno kafau erodera retdemne aku bakalan jadi tiamanis kan dema jeruda. Kongresin federala oromo serna federalizmi tiamanu isafim akhir Ethiopia hanya mutikar sa kan jadi jawar serna ummat madalovim wal ketum maduga kabu icaru fena jadam awas oromo diaspora dala serra gafit di ate kampramom di magafia babi yumatim kondale olanan kongresi federala oromo jawar Muhammad di mababi yumaila cise debio kenum gafina babi yumawa sa diofke sa kabaje chon ekalam gafia babi yumaduga gafia babi yumati Gafina babu yimma wasa diop jesu tikam. Gafi enyumma kaba. Gafi dinagge kaba. Gafi anggo siasa kaba. Gafi enyumma. Bakadada tekan jet. Kapsong kuno gaya galu. Enyumma reconstruct gochu. Revive gode reconstruct gochu raya gali. Gafi oromumma kan jenu saja chul. Gafi lamata kabenya oromean kabdu. Kabenya rabbi nubadase. Bekomsa kabnun. Sami chinu radabate misomfachu. Sadafa enyumma gudisuf teek abenya ratte abatau motumma ofim filannen worri filannen sirummo seer nu taw tumani mamata nu taw basani demu wanto kondo ngorina kerron bakalaf jawarango kabatani oromo rarakonin kati yettani yadina wonni nu tukabsof nu bakalaf jawarango rabasu fi miti motumma ummatan filadame ka ummatan budandau tabuda Gafine nyumma oromo yo kabajamem gafidi nagdef siyasa debi sutu ittiana jada jawarem. Wante nuti kapsohnu motumma ummatan filatame abu da jachun oromo fi oromia kabachi suf ulfinna ofi gatanifim of kendani ojachutu murtesa da jada nitijrom. Tokumman ho as oromo biya kanada ipsabasin ajachana no gimbi ganda tole trawatame chimse balali fatitijram. Mutumma na biya madal kagara angutrufem gucha shoror ke summa ummatana garatra wata tru ere kanani summoni mutumma oromia ke settim namutana ga heddu fitusani hawase chem himetijram mutumma federala Ethiopia humnote Eritrea kam mutumma na no mara fi humnote Idlentani kan na no mara tumso ammachun na no oromia Tigray Benishangul Gumuz fi Gambella ratchim warana kallati fi alkallati dem satru sibse cherejram Mutumman ajjecha tole trawatame furana bilisumma oromotti quba qabus ragalen bahajiran ajjecha kana humnoten mutumma rawochu sani mulisu jedam ibsi tokkumma hawas oromo biye kanadam haqnana no sanajiru akka himbani medialen nanna sana akka hin daqnem orke jiram kanan falla mutumman ode fanno dogogora kara media isa tamsa sajirachu fim media re dilad dunya murasa sode fanno kana tikenne yar dogogora tamsa sajirachu ibsi cherem kode sajjecha wan jumla kutale biye ciragaratchim humnota motumma rawota mantiye fanno hawasa dunya jala doksuf te jedame kan rawota mutaw ibsito kumma hawasor mo biye kanada ni mulisam motumman Ethiopia te jede la milena ga of mafitem kama bratchim qabachun wan barame kan jedu ibsichim ajjechan tole senra addan tahu jedem gochan motumma Ethiopia wan be kamuf woran bilisumma ormo kongresim firala ormo Amnesty International fi commission imirgna moma abata biyo te gamto mani qurannan walaba akata shamu kan gafatan akatem ibsejram
Hatau ti garu motuman Ethiopia wa mi jakana fanga made bi hin kandine jor FCM to kuman hawas ormo bi ya Canada itam mirgana mo ba kanena kamurti malena motna ga jesum bakabute abam sisum irarsu gudedo jumla hido qerra buqasu ke ummata gubu fi qabenyo ummata samu humnota motuma fi warra isan tum sanir rawatamu akana kase yaddese bekseram ajje chana no gimbe tole trawatame kamne wala ba akka qoratu qabu sawasichim gafate jiram.